Kabajamtoota hordoftoota OBDI MEXIA hundaaf nagaanii fayyaanni jaalalli waaqayyoo waaqa jiraataa bakka jirtan hundumaatti isiniif haa baay'atu. Inni madda nagaa goof madda nagaa keessanii ta'ee nu gargaaree nu wajjiniin ta'ee guyyaa irraa kana nu geessise galata guddaa argatu. Waaqayyo bakka jirtan hundumaatti isin haa eebbisu. Yeroo kanatti immoo ana obboleetti keessan biqiltuu yookaan obboloowwan fuula Facebook irraa na beektan Margee kana jedhamu. Yeroo kanatti walaloo qabadhee isiniif dhiyaadheera. Waaqayyo bakka jirtan hundumaatti isin wajjiniin haa ta'u. Kallattiidhumaan gara walaloo kootti sin dabarsa. Mata dureen walaloo koo jaalala jedha. Jaalalli jaalala jibbaan hin boora'u jibbimmoo jibbuma firaaf hin mogga'u. Jaallatee sin jibbu ilma mararfatu fakkeessee sin sirbu sobeen dabarfatu. Jechaaf qubee kamtuu gooleesiif miseensa dammaaf waloo coreen silaasiif mi'eessa. Garuutuu hin jiru jechoonni sin ibsan gubbaa kanaa miti torban dachee keessaa. Duuba gartuu kan koo wiirtuu onnee keessaa onnee korra tareen meesii fantarreessa. Onnee korra taree meesii fantarreessa. Keessaan malee alaan sobee naman muudu yoo muudatus balaan gurrisaa hin duudu. Abdii bara kumaa furtuu waan hundumaa sagalee ol qabee ofitti si waama. Jaalala tolaati isa qaraaniyoon ajjeesaa bofaati kan gaafa lolaati Yesuus olaaniyoo kan gaafa lolaati Yesuus olaaniyoo. Abbaan anaaf cichaa anis isaaf cichuu. Inni naaf leencichaa aantiidha naaf michuu. Goota koo mararaa isa gaafa kichuu. Nuti wal keessa jirra tokkodha nu lachuu. Jedhee dubbateera ilmi waaqayyootu. Jedhee dubbateera ilmi waaqayyootu. Takkayyuu nagarree abbaa kan si caalu waan lafarraa kamuu takkaa isin madaalu. Kennaa isa namummaa hundumaa dhuunfattee gootummaa arjummaa hunda booji'attee. Gaafa guyyaa xiiqiis eenyu kan si dursu diina kokkee qabdee tokkoyyuu sin dursu. Jaalala kee guddaa san laphee korratti baadhee waadaa kee kan jaalalaa sammuu keessa kaadhee. Mallattoo jaalala kee harka kootirratti kaadhee. Imaanaa kee hin nyaadhu rakkoodhaaf harka laadhee. Imaanaa kee hin nyaadhu rakkoodhaaf harka laadhee. Roorroon natti hammaattus siifan eega waadaa kee. Goomattuun natti gamtus hin kaaftu madaala kee. Gidiraa cimtuuf laaftuuf hin dhiisu jaalala kee. Eenyummaa koo siif kennee hin diigwan waadaa kee. Eenyummaa koo siif kennee hin diigwan waadaa kee. Jireenya koof sin abdadha daaddii kan koo qajeelchitu. Hin filatamtu ati yoomillee ni shuumamta kaardii malee. Mul'ata koon si godhadha jabina koof sin filadha. Dhangaa kan koo dhangaa jiru hin beela'u sin sooradha. Dhangaa kan koo dhangaa jiru hin beela'u sin sooradha. Yaa bishaan kooluu taa'aa bishaan quluu osoo lubbuun bulee qaamaan lafa jiru
si dagachuun yaadu abbaa koo dhuguma onnee koo keessa kaayee kaniin si dhokfadhu akkan gaafa du'es si waliin jiraadhu nan beeka abbaa koo baraan naaf jiraadhu nan beeka abbaa koo baraan naaf jiraadhu. Waaqayyoo baraaf jireenya keessan haa eebbisu. Eebbifamaa turtii gaarii.